Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleewwan Islaamaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Obboleewwan amantii biraas, baga nagaan gara chaanalii naannoo Oromoo dhuftanii. Hadha nyaata aadaa Jimmaa, cuubaa, nyaata beekamaa isinitti agarsiisuufanii na wajjiniin tura, inshaallah. Cuubaadhaaf maal maal akka barbaachisu isinitti himaa. Faayidaa cuubaas, yoom yoom akka nyaatamu isinitti himaa jechuudha, inshaallah. Jalqaba irratti cuubaadhaaf inni guddaan wanti barbaachisu kuyyisa isaati. Cuubaa jechuun biddeenumarraa godhama yookaan daabboonnis kan godhamu jira, qixxaa jechuudha akka annabaaburoo jedhan sana. Garuu kuyyisa isaatii inni irra caalaan barbaachisu jechuudha, cuubaa sana kan mi'eessu. Innis maa inni hadhaan doqqoo gurraachaan isinii godha. Doqqoo gurraachaaf wanti nu barbaachisu jalqaba irratti qaaraadha. Qaaraa gurraacha qaba kunuunsi. Dimbilaala qaba. Jibimbila qaba. Qullubbiin qaba. Qullubbiin baay'achuu qaba. Ani fakkeenyaaf isinii kaa'ee, jibimbilli hagas mara baay'achuun barbaachisu. Kuni asabuuda gurraachaaf asabuuda adii walitti daakee. An adda addatti daakkachuus hin dandeessu, akka mana mana keessaniitti jechuudha. Kun immoo ogiyoo jedhama. Ogiyoon isin namni baay'een kororimaa jedha. Garuu akka afaan Oromootti naannoo Jimmaatti ogiyoo jedhama. Kuni kuyyisa isaati jechuudha. Kuyyisa immoo maali yoo jettanii, qimamiidha. Kuyyisni afaan Oromoo naannoo Jimmaatti kuyyisa jedhama. Kunis soogidda jechuudha. Kuni dhadhaadha. Warreen nu barbaachisan kana. Garuu ani yeroo baay'ee manni qaaraa shunkurtii baaroo itti dabaluu jaalladha. Hadhaaf garuu shunkurtii baaroo hin qabu. Namni baay'een shunkurtii baaroo hin jaallatu. Shunkurtiin baaroo hin beektanii ba'a. Shunkurtii isa magariisa sana jechuudha. Shunkurtii baaroo hadhaaf waan hin qabneef kuni nagaa kanumaan daakkadhee kanatu nu barbaachisaa jechuudha jara kana. Qaaraa, dimbilaala, asabuuda gurraachaaf asabuuda adii, jibimbila, qullubbii, qullubbii adii, qullubbii adii, okay, kororimaa yookaan ugiyoo, soogidda, kuni dhadhaadha jechuudha. Maal tafee? Kefoo. Akka biyyaatti asii kefoo jiidhaa argachuun hin danda'amu. Kefoo kan yeroo hunda doqqootti nammoo kefoo hin qabnu hadhaa fi kefoon biyya kana jiru gogaadha, hin mi'aawu, ani fayyadamuu hin jaalladhu, jaruma kana fayyadama. Ammaaf kan doqqoo gurraachaaf nu barbaachisu, mi'eessituun doqqoo gurraachaa kana fakkaata. Ani qopheeffadheen qaba. Kun akkanatti dhadhaadhaan waliin makamee qophaa'eera, kan koo daakameera. Isinitti agarsiisa akkamitti akka cuubamu. Biddeena xaafii adiitiin cuubnaa adda jechuudha. Biddeenni keenya xixiqqoodha. Eelee guddaa waan hin qabneef ammaaf jechuudha. Jarri biyyaa gwaantii waan argin kaatanu, ani harka kootiif akka hin gubneef kaa'adha malee jechuudha. Akkanumatti fuudhamee cuubaan cuubama jechuudha. Cuubaan kun immoo yoom nyaatama yoo jettanii, akka Jimmaatti irra caalaa, irra guddaa gaafa iidii, iidii Arafaa, iidii Raamadaanaa, lachan ganama gizee iidii salaatamee dhufee namni ollaa wal waamee gaafa sana biddeen hin nyaatamu ganama sana la akka naannoo keenyaatti jechuudha. Biddeen hin nyaatamu, cuubaatu nyaatamee, bunni dhugamee, taphatamee, biddeen misaan guyyaatti deebi'ame jechuudha. Nyaanni guyyaatti deebi'ama. Waxii wanta arge wanti qopheeffame. Ammas gaafa dubartiin deessee, gaafa ammas haasa'annaa, haasa'annaa beektanii, gizee durbi haasa'atamuudhaaf dhufaa jira jedhanii, yoo maatiin nama haasa'achuu dhufaaru sana jaallatanii ta'ee, akkasitti qopheessanii eeganii, cuubaa godhanii eeganii jechuudha. Ammoo cuubaa ammas yoom godhani? Dubartiin colleen tokko tokko maal gooti? Subii kaatee biddeen ho'aa tolchitee, keessattuu warri baadiyyaa, biddeen ho'aa tolchitee cuubaa gootee, inni immoo ittoo sahaadhaan abbaa manaa qonnaa dhaquuf jechuudha. Ittoo sahaadhaan gootee, ittoo sa'a bira keessee, akkasitti nyaata daddaffii nyaatee deemee dhufee godhaa jechuudha. Cuubaan keenya cuubaan biddeena xaafii adii doqoo magariisaan godhame kana fakkaata. Yoo isinitti tole nu jajjabeessaa, commentiidhaan waan hanqate nuuf barreessaa. Waan itti kan biraa, waan nyaata aadaa Jimmaarraa, nyaata aadaa Oromoo kan qopheessuu qabnu nutti himaa, nu jajjabeessaa. Galatoomaa. Kuni jalqaba inshaallah gara fuulduraatti immoo baay'ifnee nyaata aadaa Jimmaas haala baay'ee bareedaa ta'een qopheessuudhaaf inshaallah isinii wajjin jirra. Galatoomaa waan nu daawwattaniif subscribe, share, like, comment godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.